Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asya tegadu. Akan jirtan juga coba dan berada di jauh lagi na orang bisa dari kawan ini juga. Jauh tu kena video dia na dan share like subscribe jadi Ega kabajamtoota daawwattoota keenya warroonni chaanaalii keenya kanaaf haaraa taatan immoo subscribe gochuun gama keenya kan dhuftan isin jira. Warroonni chaanaalii keenya kanaaf miseensa taatan immoo yookiin immoo maamila taatan immoo like gochuudhaan share gochuudhaan hiriyoota biraa akka ga'u godhaa isin jira. Itti aansuudhaan immoo meeshaan kun meeshaa ammas argaa jirtan kun jechuudha akkuma argaa jirtan kana asii miti Jimma deema jechuudha. Jimma Abbaa Jifaar deema. Egaa asii Jimma Abbaa Jifaar Adaamarraa Jimma Abbaa Jifaar erguu jechuun immoo chaalenjii guddaadha baay'ee isa ulfaatudha jechuudha. Maaliif yeroo baay'ee namni tokko meeshaan kiyya naa gaamoo naan ga'u jedha. Akkuma argaa jirtan kana meeshaa kana akkuma argaa jirtan kana qopheessinee fi eeguudhaan haala mijeessinee jirra jechuudha. Makiinaan qophaa'ee jira, haalli itti deemu qophaa'ee jira. Kanaafuu isinillee namoonni biraa namoonni barbaadan dhuftanii xalabachuu dandeettan isiniin jedha. Ammaan tokkoon tokko isaa aashalleen isin agarsiisti meeshaa kana haga dhuma viidiyoo keenyatti nu waliin turaa isiniin jedha. Ayyera udah kena amma kalatti maaniin gara meeshaa meeshaa agarsiisu yeroo eeggannu meeshaa kan meeshaan itti taasifamu meeshaa kan keessatti baay'ee kan udah kena kun haala kanaaf ta'e nama baay'ee jira. Televisiin kun haala kana amma irra galee jiru biyya daawwattoota keenyaa televisiin caamsotaan meeshaa dhaabbatan haala kanaan keessaa bayan deebi'aa jirti. Asiin koo balbala jirtu kana keessatti daawwattoota keenyaa asiin akkasuma asiin masaaba jiraa walumaa galatti kan fakkaatan Boota ababaa kaayaan qaba jechuun iddoo teessoo bakka ababaa kaayaan qaba. Baay'ee bareeda jechuudha. Meeshaalee warqaammaa yoo keessa kaa'anillee kaa'achuun hin dandeessi. Kasir, kana fakkaata daawwattoota keenya kan biraan mootu kooriidar jira mootummaa jamtiyya jechuudha kana qabdee jirtu daawwattoota keenya kunoo isillee kana fakkaatti madabbara daawwatudha keessi haala kanaan bareedee kana keessatti hojjetamee jira barraa jira Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa sagaleen baay'ee yoo dhagahamuu baate kooriidariin kun akkuma argaa jirtan kooriidarii baay'ee bareedaa ta'edha. Kaameraamaanaatiin walitti tagaa biloo yasayyana. Kooriidariin kun akkuma argaa jirtan kana madardara sadii qaba jechuudha keessanii. Tokkoffaa kana lama jala kanaanis jira. Baay'ee meeshaa kwaalitii ta'edha. Meeshaan kun yeroo hojjetamu yeroo baay'ee wal dabra. Maaliif wal dabra yoo jettan meeshaan irraa hojjetamu kun tokkoffaa lammaffaa fi sadaffaa qaba jechuudha. ይሄ እቃ ሲሰራ አንደኛ ደረጃ ሶስተኛ ደረጃ ሁለተኛ ደረጃ እና ሶስተኛ ደረጃ አለው እና እንደየደረጃው ይለያያል ማለት ነው። ከናማ ሜሻ ኳሊቲ ዋንዴ ሜሻ ኳሊቲ ለነስ ሜጀኔ ጅራ አገበጀምቶ ተዳወቶ ተከና አከት ገመደኔ ለአኒ ምን ቤከ ጅራ ኢትዮጵያ ሱዳን ፖለቲቴ ናመለ ማል ቀብዮ ጀተ ዶላር ወዮኪን ሞ ቆምሳትኒ ቀብዬ ጃዳ ዶላር ሚሲሜናና ከነፈካተ ጀታ በጣም የሚያምር ቁምሳጥን ያላት ቁምሳጥኒ ባየ ነመስዶሎ ፊ ባየ ደብሰም ጀሩ ቀብዲ ሜሻ ፊት ሶች ደረደደ ኤፉ ደጀቻዳ ኡፈታ ሲያ ኩመዲ ጉቱ ማንጉቱ ትኔላላ jalbaa bataate mul'ibsi taate kanuma barbaade yoo tifatitti abbaan fedhee keessa seenuu dhukkatu hin danda'a jechuudha. Kana fakkaata. Asitti immoo maqaan jira daawwattoota keenya kun asitti kana fakkaata asitti illee kan agarsiisu hundee egaa asitti illee madardara addaa qaba jechuudha. Sun ka abbaa manaa yoo ta'e yookiin immoo kan ijoollee jaalala manaa yoo ta'e asitti immoo meeshaalee adda addaa uffata adda addaa as keessatti godhatti jechaadha. Baay'ee namatti tola. Xiqqaan Sudaan ammallee maal qabdi qumsaatiniin kun gubbaadhaan tadarraabidha jechuudha. Egaa obboleettiin keenya ammallee maal qabdi yoo jettan meeshaa baay'ee bareeda ta'e meeshaa baay'ee bareeda ta'e argitanii meeshaa baay'ee bareedaa ta'e qabdi. Inni kunillee akkuma isin argaa jirtan ashaan isin agarsiisaa jirtu kana jechuudha. Qumsaatee maannoo direesingii qabdi jechuudha.
Dressingii qabdi. Dressingiin isillee bifuma kanaan akka haala bareedaa ta'e masaaba sadii qaba jechaadha. Asitti immoo algaa baay'ee bareedaa ta'ee fi akkuma san kwaalitii fi bareedumsi isallee namatti tolu argaa jirtan haati maammee Aashaan isin agarsiisaa jirtu kana qabdi. Algaan kun asitti maal qaba yoo jettan kun maal jedhamaayyuu maal jedhamti isheen kun komodiinoo qabdi. Komodiinoon isillee kun akkanatti bifa kanaan bareeddee hojjetameera. Shuppidiin isallee bifa tokkoffaa ta'een baay'ee tokkoffaa ta'een hojjetameera jechuudha. Aashaan isin agarsiisaa akka jirtu kana jechuudha. Sibiilli isaa kunillee sibiila tokkoffaadha. Aashaan irra deemtee sibiila illee isin agarsiisaa jirti. Qumsaaxinii isin agarsiisaa jirti. Meeshaan kun istiidiyoo guutumee ilaala. Namatti hin tolu. Hundi keessan kottaa xabalabadhaa isiniin jechaa jirti. Kana bichaa miti obboleettiin ta'e ammallee maal qabdi yoo jettan oovinii qabdi jechaadha. Oovinii dhaabbataa qabdi. Oovinii dhaabbataa baay'ee tokkoffaa ta'ee fi akkuma san namatti tolu mana keenyafillee itti fayyadamaa jirru qabdi jechaadha. Mee oovinii kana laalame Aashaa irraa haasa'e mee oovinii irraa. Ayyee daawwattoota keenyaa oovinii obboleettii keenyaa kana fakkaataa lama kan biraatiin dalagu lama immoo tokko gaazii dalagu akkuma kan biraatiin dalagu meeshaan isaa kunis gagalu ayyee siree itti daawwattoota keenyaa nyaamuu waan ta'eef akka isaa ta'u wantoota qabaa keessa kana kadaafuu qaba jechuudha daawwattoota keenyaa kana fakkaataa Qarshii meeqan bitame? Qarshii 29 bitame jechaa jirti. Aashaan meeshaa kwaalitii ta'ee fi oovinii baay'ee bareedaa ta'edha. Akkuma san immoo maashina uffata miicuu jira. Maashinni uffata miicuu irraa baaftee isin agarsiisuudhaaf yaalaa jirti. Hanga isin irraa baaftee isin agarsiiftu asii kan ammoo anillee irraa baasuun ni danda'a jechuudha. Haati maammee akkana zorsitee haga isin agarsiistutti ani haala mijeessaan jira jechuudha. Moodeelii baay'ee bareedaa ta'ee fi firiijii baay'ee bareedaa ta'e akkuma argaa jirtan kana. Firiijiin kun mana baradoo qaba. Akkuma san immootu ati hanga sanii irraa baase haadha maammee an kananiin agarsiisa. Inni kun akkuma argaa jirtan kun ilaala mana baradoo qaba. Inni kun mana baradoo qaba jechuudha. Itti aansuudhaan jalaan immoo bakka wantoota adda addaa ataakiltii ta'e killee ta'e wantoota bishaan ta'e aannanis ta'e wantoota adda addaa jira mire foonis yoo ta'e biyya keenyatti yeroo baay'ee haati maammee foon kana foon baay'iftanii firiijii keessan kaa'ina haalli jireenya qaala'ee jechaa jirti. Haalli jireenya illee qaala'u ilmi namaa jireenya lubbuu fi hin dadhabu jechuudha. Meeshaa baay'ee akkana jiru kana hojjetameefii jira. Meeshaan kun asii ka'ee eessa deema yoo jettan Jimma deema jechuudha. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa meeshaa irraa baasaa jiran isaanii hanga sanii ani irra deemee isin agarsiisa jechuudha. Akkuma argaa jirtan TV standiin kun baay'ee bareeda. Televezyiinii illee keessa jira. Televezyiinii abbaa inchii 43 qabdi jechaadha. Televezyiinii abbaa inchii 43 kun asitti ilaalame qarshii 28 tureeyyuu amma qannafnee qarshii 27 bitame jechuudha. Baay'ee meeshaa kwaalitii ta'edha. Akkasumas immoo meeshaa gaaraantii qabudha jechuudha. Yaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa isinillee dhuftanii xalabachuu dandeettanii. Itti aansuudhaan ammallee koriidarii kana ilaalame. Koriidariin kun baay'ee bareeda. Koriidarii akkaan bareedudha. Mana irratti koornarirra gala jechuudha. Koornarirra yeroo galu baay'ee bareeda. Kanatti isinillee ilaaltanii dhuftanii xalabachuu qabdu jechuudha. Qumsaaxiniin kunillee akkuma argaa jirtan kana meetira 1 fi seentimeetira 60 akkaan bareeda jechuudha. Itti aansuudhaan firiijillee maashina uffata miicuu Aashaan irraa baastee jirti. Hanga isaan sirreessanii kanuma biraa isin agarsiisa jechuudha. Itti aansuudhaan algaa qabdi. Algaan akkuma argaa jirtan kun meetira 1 fi seentimeetira 50 jechuudha. Algaa baay'ee kwaalitii ta'ee kan nama lamaa ta'udha jechuudha. Algaan kun kan nama lamaa ta'udha. Kun Aashaan sirreessitee jirti. Kiiloo 14 maashinni kuni kaitin qoshashaa baasanillee waan hunda qabachuudha wantoota keenyaa kana fakkaata meeshaan isaa wantoota keenyaa share like subscribe godhaa meeshaa kana hojjechuudha.
kun bu'aa bayii qabaa garuu bu'aa bayii fedhallee qabaata obboleeyyan kennaa gammachiisu biyya wanti godhan jiru daawwattoota kennaa haala kanaan meeshaa haa ta'uu fi meeshaa saarumii ta'uu magaalaa ta'uu waan Aisha meeshaa kana guutuyyuu obboleettii teenya binnee jirraa jechaa jirti. Egaa akkuma argaa jirtan kana meeshaan kun meeshaa xiqqaa miti jechaadha. Maaliif asii firiijii qabdi, itti aansee maashina uffata miicuu qabdi, oovinii qabdi, tiivi istaandii qabdi. Akkanatti kana hunda xaarameetiniin yookiin immoo bu'aa bayii ceedhaan bakka tokkotti walitti qabamee fi egaa namoonni chaanaalii keenya kana beektan gara keenya dhuftanii subscribe gochuu dandeettanii. Inni biraa mootu asumaan wanni isin beeksisuu barbaadu suuqiin kennallee iddoo kana jira. Duubni kun suuqiidha jechaadha. Meeshaan kanaan dura isin agartan suni duuba kana jira jechuudha. Dhuftanii tiniin gama keenya dhuftanii xalabachuu bichaa isinirraa eegama. Namoonni lakkoofsa bilbilaa keenya barbaadan duwwaa 977 69 duwwaa 977 69 argachuu dandeettanii iskiriin irraa isinii Gana meeshaan kun ammallee waan sirraa'u qaba. Maaliif kaartooniin irraa yaa'e kan isin argaa jirtan kun gana itti deebi'eetiin rattabamee deema jechuudha. Asii jimma geessuudhaaf pirootokoolii hedduu barbaada. Maaliif of eeggannoo barbaada waan ta'eef of eeggannoo meeshaan kun akka galma ga'uu fi bakka ga'uuf itti yaadneetiin hojjenna jechuudha. Warroonni maamilli keenya hundi keessanuu dhuftanii asii akka xalabatan isiniin jedha. Ana asumaan assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ashaa. Hayyee daawwattoota keenyaa meeshaa kana amma haala kanaan fe'uu eegalamee jira. Makiinaan dhufee jira maashaallah tabarakallah. Daawwattoota keenyaa meeshaan kun amma kallattimaan fe'amee gara Jimmaa deema isiniin jedha. Daawwattoota keenyaa nama hedduu ta'anii warri hojjetellee nu gargaaraa jiran jechuudha. Haala kanaan kallattimaan makiinaa keessatti galchaa jiranii daawwattoota keenyaa akka inni immoo meeshaan kun hin rigamne kaartoonii jidduu galchuun isaa dirqama. Gizee hidhamu walitti xagaa jira waan ta'eef jidduu isaa akka wal hirriineef kaartoonii jidduu isaa galchaaf feena jechuudha. Daawwattoota keenyaa maashaallah algaa kana laalamee akka inni bareedu bitadhaa itti fayyadamaa isiniin jedha. Daawwattoota keenyaa maashaallah meeshaan gizee tokko iddoo lima abbaate jechuun danda'ama. Kaanuma ta'ee tokko akkatti hin bareenne jira. Kaarraa kun garuu qal'aa lima kanatti hin bareenne. Asumaan immoo Adaamaa keessallee lallaalaa fooqillee waan hin qabne seenaa ni qabna biyya keenya keessatti isiniin jedha. Daawwattoota keenyaa amma immoo algaa haala kanaan addaan bibittinneessanii jiranii yaasaa jiranii. Warri makiinallee nu gargaaraa jira jechuudha. Nama lamaan dhufanii Jimmarraa. Daawwattoota keenya kun haala kanaan algallee bitintiin godhanii fe'anii ol yaasanii jiranii. Waan jiru hundaayyuu wayita dhume immoo isin agarsiifna. Amma firiijii qabanii geessaa jiran daawwattoota keenyaa kun firiijii haala kanaan galchanii jiranii. Viidiyoon dheeraadha anatu ispiid godhe maaliif akka yeroo isin irraan fudhanneef akka daddaftanii laaluu namni barbaadu akka laaluuf jechuudha. Daawwattoota keenyaa haati meeshaan kiyya akkamitti akka galee tartiibannaa galee moo fe'aan isaa akkamii akka laaltuuf jechuudha. Daawwattoota keenyaa maaliif nuti osoo viidiyoo rafumatti illee irraa waraabnee dhiisnee numa dhiisna. Garuu immoo namni waan ofii kana gizee fe'amee akkamitti fe'amee gizee akkam jechuun bakka haala inni itti deeme laaluuf barbaada waan ta'eef daawwattoota keenya laalamee makiinaa keessatti hundi isaa galee jira.